wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa hojjetee jiraachuun lubbuutu si nama way rabbiin si mudin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Jiruu fi jireenya dhala namaa keessatti bu'aa ba'ii jireenya nama mudatu furachuuf dhalli namaa gara kalaqaatti seena. Konkolaataa fi xayyaarri ittiin hara nuti imalus bu'aa rakkoo jiruu fi jireenyaa injifachuuf hojjetameen argamanidha. Ammas dhalli namaa sadarkaa jiru irratti jireenya isaa jijjiiruuf kalaqa adda addaa taasisaa jira. Hedduudhaatu jira uumaan ilma namaa fakkeenya godhadhu meefira keetumaa yoo hojjechuu baattee siinja'afuun namaa kanaafi arguutoo hojjechuu sidamaa kanaafi arguutoo hojjechuu sidamaa. Kabajamtoota hordoftoota chaanaalii miidiyaa Tarkaanfii Haaraa qophii koo kanaan gara godina Harargee Ba'aa magaalaa Baabbileen yaadaan isin imalchiisa. Hanga xumuraatti turtii keessan dabaleen taasifadha. Warreen haaraa taatan immoo subscribe gochuun maatii keenyatti makamaa. Magaalaa Baabbilee maaltu jira? Yoo hanga xumuraatti na hordoftanii dinqii dhageessu itti dhiyaadha. Jiraachuun lubbuutu si nama way rabbiin si mudin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Namni kun barumsa barate yookiin kolleejjii Baalataa galee osoo hin taane yaada dhuunfaa isaan tattaaffii taasisee meeshaalee isin argitan kana akka waan warshaa keessaa ba'eetti oomishaa jira. Hojii kana eessarraa baratte jennee gaaffii gaafannaan kolleejjii rakkinaa seeneen baradhee jedhe. Namoonni daawwannaaf achi deeman hundi ni dinqifatan. Kana jechuun rakkina narra ga'e mo'achuufan hojii kana jalqabe malee osoo rakkinaa hin qabu ta'ee yaadni kun naaf hin dhufu jechuu isaati. Kanaaf kalaqni rakkoo furaa jedhama. Sirifata jiminni hojiidha isimee hifata fuulduraaf saayifadhu si afata fuulduraaf saayifadhu si afata. Akkamitti akka hojjetamu viidiyoo isaa hanga dhumaatti ilaala. Cirracha inni jalqaba qodaatti naquu fi xumura meeshaalee oomishamanii wal cinatti ilaaluun isinumti madaaluun murteessuu dandeessu. Jiraachuun lubbuutu si nama way rabbiin si mudin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Hojjechuun gaariidha yaa lubbuu yoomumaa hojii madaalamaa jireenyi ilma namaa yoo hojjechuu baattee hin qabdu namummaa wallaaltu yaamamtaa qabaattus beekomaa wallaaltu yaamamtaa qabaattus beekomaa.
fuula namaa wadabaan harka namaa. Hedduudhaatu jira uumaan ilma namaa. Fakkeenya godhadhu mee fira keetumaa. Yoo hojjechuu baatte siin ja'a kun namaa. Kanaaf yaa lubbuutoo hojjechuu si dhamaa. Kanaaf yaa lubbuu